100,000,000 qofa. Tayyib as jiran maal nu keessa godhu nu keessa beekan. 20 itti ida'ame nu keessa hin jiru. Maaliif nuti warra alatti hafe waan nu lakkaa'u. Tayyib amman tana yoo gartee ati nu keessa hin jirtu nu keessaa bahi sin jedhan eessa deemta amman tana? Bayi jennaan. Baay'ee nama dhiba. Gurbaan tokko Naajeriyaatii jaalallee isaatiif iPhone 14 yookaan iPhone sadarkaa 14ffaa sana bituudhaaf jecha kalee isaa kana gartokkee akka inni gurguretu dhaga'amaa jira. Waliin dubbii isaan mana qorichaa yookaan immoo hospitaala doonii ciisee jiru keessatti godhan muraasa tokko nu qaqqabee jira. Mee itti dhiyaadhaatii yaada keessan dhiyeessaa. Bareedduu kanatti jechaa jirtu. Mama sukkaaree fanaa isaan ture. Eenyu isheen immoo mammaa sukkaaree? Kan hin beektu. Sugar mommydha. Qoy, sugar mommys immoo jalqabdee? Meeqa ta'a ammoo umuriin ishee qoy? 7. Jirtuu dhaggeeffattoota daawwattoota keenyaa, kun Yaayyaa Itoophiidha. Har'as viidiyoo ajaa'ibaa ajaa'ibaa isiniif qabadee dhufeen jira. Egaa na wajjin bohaaraa, na wajjin bashannanaan isiniin jedha. Eessayyuu hin deemina, akkasuma hiriyoota keessan affeeruudhaan walii wajjin bohaaraa, bashannanaa, akkasuma aartii keenya guddisnan isiniin jedha. Egaa gara viidiyootti dabarrachuudha. Gara viidiyootti darbuu keenyaan dura, please, ammas irra deebi'een isinitti himaa, subscribe, share, like gochuu akka hin irraanfanne. Egaa hiriyoota keessaniin akka keessan aartii keenya walii wajjin haa guddisnu isiniin jedha. Subscribe gochuun keessan nuyin gara fuulduraatti akka jajjabaannu, itti fufnee waan gaarii akka hojjennu nu godha jechuudha. Akkasuma yaada nuuf kennuu barbaadan immoo koomentii nu godhaa isiniin jenna. Gara viidiyootti dabarraa, turtii gaarii. In nomine Patris et Filii. Dhiifama na gaafadhu. Mee Halimaatu itti asin ajjeesin. Dhiifama na gaafadhu. Dhiifama na gaafadhu. Dhiifama na Jaldeessaa wajjiniini. Ol ka'ii dhiifama na gaafadhu. Dhiifama na gaafadhu. Takka. Wantoota kun sababa afaan Oromoo dhaggaa kottu dhiifama na gaafadhu naan dhaga'amata. Jaldeessi garuu nama wayiitiin jechuun si'a tokko tokko gaafa ilaaltu tokko saayinsiin waanuma namni jaldeessa irraa dhufe jedhuuf qaba jettee mas jechuun akkatti hubattu si godha. Hojii wanti inni hojjetu bakka jechuun akka inni itti godha aktii godhu hundumtuu nama fakkaata. Nama fakkaata, jaldeessi nama bakka nama caakka. Yeroo bareedduu koo. Maal jettee? Inni ani bareedduu kanatti jechaa jirtu. Mama sukkaaree fanaa isaan ture. Eenyu isheen immoo mammaa sukkaaree? Kan hin beektu. Sugar mommydha. Qoy, sugar mommys immoo jalqabdee? Mammaa Meeqa ta'a sukkaaree. ammoo umuriin ishee qoy? 70. Umuriidhaan ikkoo baay'ee si caaltiim garuu. Umuriin isaanii rakkina koo hin caalu. Inni hojjete kana foon haadha koon hojjete kana. Namatti tola bakka mammaa sukkaaree. Umuriin isaa rakkina koo hin caalu. Budii qaba, ijoolleenis akkas taateetti waan darajaa akkasii irra geenye irraa egaa waan dhufu walii wajjiniin ilaallachuudha. Ammaaf asirra jirra. Lakkoofsi uummata Itoophiyaa meeqa? Lakkoofsi Itoophiyaadhaa an keessa hin jiru 100,000,000 qofa. Tayyib as jiran maal nu keessa godhu nu Ani keessa beekan. lakkaa'amneedha. 20 itti ida'ame nu keessa hin jiru. Maaliif nuti warra alatti hafe waan nu lakkaa'u. Tayyib amman tana yoo gartee ati nu keessa hin jirtu nu keessaa bahi sin jedhan eessa deemta amman tana? Yaaddi ta'e nu keessa hin jiru garuu 100,000,000 jechuun yeroo warri dhuguma koo gaafa dubbattu yaa gaafa intiriin ilaaltu, fakkeenyaaf amma maatii warri bakkeetti galan, godaanaarra warri jiraatan, warra akkas akkasiitu lakkaa'amanii deemanii kan lakkoofsi biyyaa kaa'amu nu bakkee turre nuti lakkaa'amne 100,000,000. Bayi jennaan silaa waan inni itti bahu harkadde Ameerikaa baanan sanii fi maareebaa baanan bikkaan afaan hin dubbadurra dhaqeetuma hin garsiisu. Maaliin dhiisaa, maal harkeetiin maal dhiisa? Dhiisii teessan tanaas dhiisa. Tole, galatoomii. Gaafiin teessan tun xiqqishuma akkanatti namatti ulfaattu tana. Bu'aan fi fuula kana nyaanne waan laaqana waliin naa baasa. Amma nanaa toftaniitu kan misaanaa kennaa. Bareeda baadhumaaf kun. ይቅርታ እናት፣ ሰላም ነው? የመንገድ ፎቶግራፈር ነኝ እና ታምሪያለሽ፣ በጣም ቆንጆዬ ነሽ እና ፎቶ ላነሳሽ ፈልጌ ነበረ። ችግር አለው? Footoo waan maraataa. Footoo mammaraataa kaaste, karaa irratti qabattee footoo mammaraataa kaaste. Baay'ee nama dhiba. Gurbaan tokko Naajeeriyaatii jaalallee isaatiif iPhone 14 yookaan iPhone sadarkaa 14ffaa sana bituudhaaf jecha kalee isaa kana gartokkee akka inni gurguretu dhaga'amaa jira. Waliin dubbii isaan mana qorichaa yookaan immoo hospitaala iddoo inni ciisee jiru keessatti godhan muraasa tokko nu qaqqabe. Mee itti dhiyaadhaatii yaada keessan dhiyeessaa. Bareedduu koo, gammaddeetta? Baay'een gammade dhugaa. Gammachuu kan barbaada. Akka horii qarshiin irraa nafee baay'ee ittiin gurgurre, gartokkaan isaa tortoraadha, cirrachas qabaa. Qulqulluu miti kan jedhanii qarshicha iPhone kee bituu danda'an isumatti dadhabee itti sii guute. Earphone isaa naan binne jedheeni. Cover isaas ganatti naa bitta miti. Adaraa mala, adaraa, adaraa. Bilbilichaan dhiira biraatti naasee maaloo. Tasa bareedaa koo, tasa iyyuu sirriitti raawwadhu waan akkasii. Jaalalleen koollee akka keenan taane. Obboleessa koo si ilaalas. Akka maalitti? Akka haadha kootti si ilaala. Isaatti akka buriisa gootitti si ilaala. Gala hojjettee ta'e badirriba hojjettee dagana bareeda yaaddee ta'e kalee kee amma kana baastee raate gurgurtee bilbila arga bittee fi booddee ana akka baleessa gootitti si ilaala jechuudha. Kun ikkoo du'a meeqa siraa shanuudhaan wal hin caaluun kun ikkoo badirriba bareeda. En las buenas y en las malas, mi amiga y yo. Qilleensi sakasti. Kis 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 kis. Namarra deebine ilaalla. En las buenas y en las malas, mi amiga y yo. Qilleensi akkasii nama fuudhee deema jechuudha. Nama mana gagaa fuudhee kan tu deemee meeqoo kana biyya kana tu dhufee kan godhachuudha, warra qaqalloo kana fuudhee qilleensa irra biyya biraatti fuudhee dhaqee gatachuudha. Dhuguma isaanii tokko qilleensi fuudhee deemaa jira. Hoo. Walumaa kana ilaalaati furdadhaa, warri qaqalloo qaqalloo warri jirtanii kana ilaalaati furdadhaa, gudii keessanii qilleensa akkasii dhufee jennaan biyya biraatti dhattanii of agartu ta'e Naajeeriyaa baasun buusa dhaqee sassaabee jechuudha. Kanaafuu sirriitti nyaataa furdadhaa kanumaan. Part 4. No. Yaadni ta'e prankii dhufuuti. Bukkee kee kaan akkasii dhagaadhaan dukka kaate. Di qaba. የአራድዬ ልጆች ተመችታችሁኛል። ጓ ከማለት እንደዚህ በ peace ደቅ ብላችሁ ፍሉካ መነጋገሩ ጸዴ ይመስለኛል። ዲማን ምንሼ ነው ሀሳብሽ? Wagwan man፣ እኔ ፒስ ፓይስ ነኝ አለ። አብቹ አንቺስ mood ሽ ምንሼ ነው አባቢ? ኧረ ባባዬ፣ እኔ እኮ mood ኤ ፎንቃ ነው። ስንቴ ነው እትት ብዬ ጉዳዩን ላሽን በለው ያልኩት። እነዚህ freak ኦች ግን love የላቸውም። ዝም ብለው ይፈረግጣሉ። አሁን ገና ጭውት ይሆን። Yaadni ta'e TPLF fi warra biltsignaa wal taraa ta'e afaan warra araadaatii jechuudha. Akkasitti akkasitti naasaa baatee yaadni ta'e dhuguma akkasuma mood ii walitti qabachaa. አመጣሽው አባ ሳክሶ፣ እዚህ ጋርም ትሰክሻለሽ እንዴ? እች mood ለጋሽ ማሙደ እኔ አብሲት ጥዬ ጎመን ቀቅዬ የበላው አራድዬ ነኝ። ይህ mood ሽን እዛው በሻሻ ፎግሪያቸው። Mataa qaqqabsiifattee. ምንድን ነው አንተ የምትገጅረው ሰገጤ? ዋይ ለማን ነው ሰገጤ? ደጌቸ ለአንተ ዘይት ቀቡተ ለቦንቦሊና ነው ብለህ ሸጠሃል ያለ ለቦምባ ክላስ። ኧረ በየ አረጋጉት። እዚህ ጋር peace ለመፍጠር አይደል እንዴ የተከሰታችሁት? ምንሼ ነው ጭዌውን በክብሮ ብታረጉት አፖስቶ ነው። ማንዬ፣ እኔ እኮ ምንም የማያውቀው ፒፓ ከሚያልቅ ፍሉካ ተገናኝተን ጦርነቱን እንፋታው ብዬ እንጂ ከእነዚህ ሊጥ እየጨበሱ ከጨለሉ freak ኦች ጋር ደቅ ማለት ራሱ ለእኔ shame ነው። ለእንዲሁም ለእልቃይት ሳንይዝ ለድርድር የሚባል ነገር የለም። ለእኔ ዲማን መስሚያ የጠጥ ነው ያለ። ለአክቻ ነኝ፣ ለማንም አልሰማም። ጤፍ አንተም ብሎ አኩቻ የሆንክ ወካ Bareeda kun. Kana jechuun bakka namni koo bakka creativity namaa namatti tola jedhee tokko tokko yaadni ta'e warra afaan warra raadaatii walitti qabdee raatee wal taraarsuudhaaf raastaadha. Gabre Dabra Tsiyoon yaadni ta'e raastaa ta'e dhufee raatee waagwaan. Bareeda, natti toleera. ቆይ ግን ጦርነቱ ቆሞ ነው ያረክስ አንተ ልታስደርሰንም እንኳን ብዙ ጊዜ ሰውና ድጋሚ ጆሮ አለ። ያው ነገሩ በዚያው ቀጠለ ድንጋይ እንዳበላፈች ነው እንጂ እኔ ፖለቲካ አልወድም። እየሮጣችሁ ነበር እንዴ? ቆይ ችግር አለ እንዴ? እንዴ ችግሩንማ አንተ ንገር። ጀብደስ ሰዓት የደረሰው እኮ ኪኒና አልወጥም ብዬ ነው እኮ እኔ የመጣሁት። በፖለቲካ ሮጠ፣ በኑሮ ውድነት ሮጠ፣ እንደገና ባልተጣራ ከብት ጋር ንርስ ማነ ጉተቤ የአሁኑ አዲስ ዓመት ዘመነ ማርቆስ ነው ዘመነ ማቴዎስ? ዘመነ ድባባ ነው። ምን ዘመነ Kan harka rukuteef bareeda bakka danda'u hojjetaniiru kanaaf akka dhugaa natti toleera akka kootti bareeda. Qaanofne ስለዚህ qaanofsati jibbita sheefiin jibbita. Shuufi jedhanii jibbita sheefiin. Jibbita sheefiin jibbita እንዴት taa'e eessanadhaa wal fuuchaaru Tiri wal fuuchaa akkasitiin wal qaanojuu yaaddi taa'e maal akka isaan ta'an akkamitti akka isaan jiraatan maqaa walumayyuu wal baqachaa jiraatu jechuudha. Isaan koo yookaan manatti galanii yoo inni sireera bulaa ta'e lafa bultee jechuudha. Abbaa manaa fi haadha manaa dhabuuti. Bareeda kun maalumaaf gaafa humnaa walitti fidanidha. ጓደኛዬ እንዳዞር እኔ ማን ቅዱሴ አይደለሁም እንዴ? ነባ አይደለሁም። አንተ ሰው ድምፄን እንኳን ሰምተህ አታውቅም እንዴ? እሺ ብሩኬ። ኧረ አይደለሁም። እናትህ እና ማን ነህ? ኧረ ወንድሜ ይቅርታ፣ በእናትህ ማቅ መስሎኝ ነው። ይቅርታ፣ ይቺ ሌብነት እኛ መናቃታለን። ትቦ ስከት የዛኔ በደንብ ታቀኛለህ። ኧረ ወንድሜ በማር ማቅ መስሎኝ ነው። Nama hin beekne agarsiisaa jechuun wanta akkasii faa yeroo baay'ee nama mudata yaadaan akka godhe nama mudata jechuun dudduubaan faa argitee nama beektu sitti fakkaate raatti faa waamtee yookaan jechuun jiramni xeefaa muuditti qabachuuf faa jettee raatti gaafa shawwadamtu nama mudata kun yeroo baay'ee itti kun mara wanta laaka hattuutti fakkaatee hannasii akkas akkasiinis beennatti bu'aa keessatti gaara keessa dabalu bareeda kun dhuguma fakkaata hattuu fakkaata wanta akkasii. Egaa daawwattoota keenyaaf viidiyoon har'aaf qabannee dhufne kana fakkaata jechuudha. Akka bohaartan akka bashannantan abdiin qaba. Subscribe, share, like gochuu inni irraanfatinaa isiniin jennaa. Egaa viidiyoo yoo barbaadan telegiraamii irrattis argachuu dandeessu. Telegiraamii Yaayyaa Tube jechuun jettanii search gochuudhaan argachuu dandeessu jechuudha. Egaa viidiyoo kan biraadhaan walitti deebinu turtii gaarii isiniin jedha. Yaayyaa Tube.